بارك الله في هديتنا وبارك الله له في عمرنا وفي عمره، آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. هدية لشيخنا ورئيسنا غالي مختار اللي جاء من فنفني إن شاء الله. بارك الله في هديتنا وبارك الله له في عمرنا وفي عمره، آمين آمين، الحمد لله. جزاك الله خير. خلاص، جزاكم الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jirtu, baga jiraattan. Mee haasa'uu kiyya dura namni hundinuu bakkuma jiru yoo gattaa badhaasan naanneemtu. Akkan isin cufa laalutti, akka namni cuftunuu wal arkinutti gaaboo wallee bonneemi. Baga jiraattan. Sheeka kiyya Sheek Muhammad yookaan Sheek Aliyyi Fallaanaa, hooggantoota mana marii dhimmoota islaamummaa, koree jiraawwachiiftuu naannoo Oromiyaa irraa dhuftan, Sheek Jamaal, Ustaaz Yaasin, akkasuma hooggantoota mana marii dhimmoota islaamummaa godina Harargee Bahaa Maayaa Siitii koree keessanii wajjin, ulamoota as jirtan, Sheek Usmaan Durrii, akkasuma Sheek Nasraddiin Daamotaa, Sheekan Sheek Jamaal Eeguu, mashaayik kufur, yaani maqaa lakkaa'een fixuu. Hunda caalaa warri beela asrii nu baasaa turtan, ayyoliin qeeroon aanaa Kombolchaa, bifa addaatti immoo araddaa Caffee Aannanii ka xuxufaaf aannaniin nu quba qabaataa turtan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa isinirraa hin fagaadhe malee takka takkaa keessan bakka isin jirtanutti utuun isin ziyaaree natti tola. Hedduun isin jaalladha. Rabbi umrii nu dheeressee, roorroo fi hidhaa keessaa nu baase, bilisummaan misoomaan walitti nu deebise. الحمد لله رب العالمين. Sheekh Jaafariin reefu argeen ture. Qaqalli amma bakka isaan jiran kana ooyiruu Sheekh Muhammad Jimmaa cinaatti dur jalqaba hidhaa ganda sanitti eegalle. Achirraa hiituulee fi Caffee Aannanii, achirraa Kombolchaa, achirraa poolis mamraa, achirraa Misraaq Izzii, wayyaaniin kutee gaaliin bilisaa'ee biyya bulchee dhufe. Maal jettu isin? Baga gammaddan. Hin dagadhu, Fallaana Kaakoo ganda Abdii. Maal taatan isin? Miilaan isin maal taatan? Bakkee utuu dhaqee arge. Warri bakkee ni jirtu? Baga jiraattan. Ayyoo guddoo hedduun qabaanii gaafa namni silaa gurguddaadha jedhamu mana hidhaatti dhufee na laalu sodaatu. Poolis mamraa araatti maali adareetti qarshii 5,000 fi aannan baaldiitti guuttee, yoo gurbaan hin jirre du'aa isaana agarsiisa ka jettee boossee poolisa boossisiiftee dhuftee na laalteen qabaa. Baga Rabbiin asitti wal nu garsiise, jannatal firdoosiin keessattis Rabbi wal nu haa agarsiisu ture. Egaa seenaan dubbannu sheenaas hin qabnu, har'a as geenyeerra, insha Allah hin turra malee nurra jette jedhan boombiin gurra. Rakkoo hawaasa keenya hanga dandeenyu ni furra, insha Allah. Hawaasa kiyya, sheekkan, hiriyoota, imaamota, ustaazota, hawwan shamarran as jirtan hundumti keessanuu, ani har'a du'aayin isinii kadha, hedduu haasa'uu hin danda'u. Namuu bakka jirtan gattaa harka keessan bal'ifadhaa boo. Du'aa ka qilxuu kana jala ganda Qilxuutti kadhataa turreessan. Ka ganda Aliitti kadhanne sayyeey. Bani harka kee gara Rabbiitti. Ilaahii sin nama milkeessaa yaa Rabbi ummata kana milkeessi. Milkii fi ishqii rizqii fi mistii waliin qabe Rabbi sin haa kennu. Maal jettan? Hin badduumi? Aboo warra du'ee Rabbi jannata haa kennu. Warra lubbuun jiru yaa Rabbi umrii dheertuu kenni. Ka rizqii bal'oo yaa Rabbi kenni. Ka mana dhabee mana bal'aa yaa Rabbi itti nu ijaari. Ka akka dhabee ka bakka dhabee yaa Rabbi akkaa bakkatti nu godhi. Ilaahii namarraa jijjiirtuu. Rahmaanuu namarraa jijjiirtuu ummata muslima Oromiyaarraa yaa Rabbi nuu jijjiiri. Ummata ofii agabuu bulee darasaa qallabu. Ummata ilmaansaa daran darasaa jaallatu ilaahii koo rizqii kee yaa Rabbi itti naa cabsi. Ilmaan kee keessa siyaa ergue. Amiin jedhi boo. Kan hajjiin dhaqin kan umraan dhaqin ilaahin koo amma rabbi siifa murtee. Sheekha kiyya Shee Aliyyi Fallaanaa yaa rabbi umrii nu dheeressi. Diina isaa shira isaa yaa rabbi irraa naa cabsi. Amiin jedhi boo. Barattoota akkasuma imaamota koree majlisa aanaa Kombolchaa yaa rabbi naa eegi. Ka Harargee bahaa yaa rabbi naa eegi. Ka Maayaa Siitii yaa rabbi naa eegi. Ka Harargee lixaa yaa rabbi naa eegi. Ulamoota keenya gurguddaa akka du'anii yaa rabbi rahmata godhee. Shee Adam Tuulaa kan gaafan hidhamu san gurbaa san deemaa laalaa jedha yaa rabbi jira mataati yaa rabbi naa ilaalee. Warra har'a lubbuun jiru ka halqaa dhaabee jiru yaa rabbi umurii nu dheeresse. Amiin amiin. Ilaahii koo ani hin beeku ummanni kun haqa narraa qabaa yaa rabbi haqa isaadha jennataan naa kaffalee. Haqa keessan guddinaa rabbi isin haa kafalu. Warra wal qabatee laga ce'e rabbi nu haa taasisu. Oromiyaa miti Afrikaa nama biliseessu rabbi nu haa taasisu. Amiin. Allahumma amiin. Har'a abshira wama hundumaa nutu jira kan hin jechuu fedhe du'aayis ni kadhanna badhaasas ni kennina madrasaas inshaallah namni as jiru kun waltaanee ni ijaara warri jettan harka baasaan agarsiisa moo maal taateen duruu gaafa miskiinummaa ni ijaarra ijaartan miti baarakallaahuudhaanuu masjiida dila tokko ijaarre akkana bakkanaa miti ee ijaarra warri jettu harkaan agarsiisa qophaa'i kalas madrasatul maalii jettan markazul rayyaaniin ka sheek Aliyyi Fallaanaatiin hundeeffamu ni ijaarra insha Allah. Akkuma har'a Kolchatti Tasaa Umar ibn Khattaab asittis markaza kana insha Allah dhakaa bu'uuraa kaa'uu qofatu hin taane nama nu wajjiniin jaaruun barbaada har'aan. Takbiir! Walii gallaa! Akkana dubbiin eegaa akkas ta'e sheeyni kiyya sheelii fallaanaa yeroo tokko asaa dhufu. Har'a waa takka xiqqoo naa obsaa jirtu. Kana haasaan aboo ijoollee hiriyaa tiyyan arguu jira. Baga jiraattayyee aboo maal taate qeeroo takbiir. Sheekalumii fallaadha kottaa sheekota. Allahu Akbar! Sheeyni kabaja nu godhee fuuldura keessanitti badhaasa kennaa fi takbiir! Taanamu bakka nama yoo isin hin taa'in anaa taatu. Namu Ali Imaamu Dattaa'i maashaallah. Takbiir! Meeshee Aliyyii fi kaabbaa kabajaa fidaa fi ijoollee ka Finfinnee finnee dhumne san daf. Kootii irraa na baasa. Sheeyni uffatee tasbaa ufa. Akkana kunoo. Asii gijee kooti. Kan hojii. Akkan. Harkoo kana keessa baasee suuta akkan. Asma. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Takbiir! Sheeyni galanni isaa kana qofaa miti kun sheekkotii ulamaa'ii gurguddoo Harargee Bahaa fi Lixa keessa jirtuudha raaf waan godhameedha. Inshaallah kan sheekaa fuuldurattis itti fufa jecha sheeyni badhaasni inni barbaadu guddaan madrasaan kun ijaaramuudha. Mitiiree? Aboo mee taa warri kaan sheeliyyi malee taa namu. Sheeliyyi malee taa taa baarakallahu fiikum. Absiraamama gandi kun utuma inspector gandi kun moo ganda namin gatee bar abadan wanni takka hin jirtu asitti. Mitiiree? Abshira inshaallah. Salaamu alaikum. Abbootiin qabeenyaa as keessa jirtan Sheekh Aliyyii ni jaallattanii? Hawwan ni jaallattanii? Sheekni yoo madrasaan kun ijaarame gammada. Aniif Obsaa Xiilaa Haji Xiilaan illee as jira kottu. Takbiir! Mee Haji Aliyyiin eessa jira? As ba'a kunoo abbooti akkana na as ba'i maal taatan si? Sheekh Nasraddiin Daamotaatis utuu dhuftanii baay'een gammada. Anaa isin affeere kottaa miti. Haa dhufanii. Mee numa ta'a. Haji Jamaal Abdoo. Haji Jamaal Abdoo as ba'i. Taajiroon jiru. Qeeyroon aboo maal taatan warri tuulatti jimaa nagadaa turtan ka dur jimaa cabsitan ka har'a rabbi qabeenyaa isinitti kenne isinirraa jijjiire asuma ba'a. Ibsaa Hassan Ibsaa Abdusamad as baay'ee aboo jaalallee durii cufaas naa baasaa maal taatan ummata duraan na jalaa baastanii wallee nuyi. Maal jettan? Akki jenne anii fi Obsaa Xilaa bolokkeettiidhaan mana tokko ni ijaarra inshaallah. Takbiir! Hajii Sinoo. Qarshii 500,000 kenne qooda gaalii Muktaar ittiin idaa jaabar. Akkana mire? Ahoon oon oon. 100,000 100,000 nu baratanii akka tokko walitti 600 jedha takbiir. Kottu bareedaa keessa meeqa biyyattee misila kun bar nama jimaan araarsaa ture bar wallaahi maal taatan aboo gara biyya agarsiisa. Takbiir! Meeqa niyyattee turte? Reefu lama niyyattee sila 200 qarshii 200,000 jedha takbiir! Akkana kuno warri aalal khayrii keenya tokko jiranii ambaasaaddara keenya Sheekh Nasraddiin Daamota waluma gargaarree ijaarra madrasaa kana akkam jettan itti ture. Jazakallah khairan. Akkasuma waan rabbi isin gargaareen bakka nuti inni irratti illee madrasaa kana madrasuma gaaliiti jaati sirriitti itti naan iyyadhaayi. Allahu Akbar! Wanni dabarsitanii jira. Kabaja pirezidaantii keenyaatiif Sheekh Alii anaaf sheekha darasaa abbaa kiyyaati. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Sheekh Alii anaaf inni gaafa sheekni mootummaa tana dhiisee baqatee bakka qabriin Sheekh Bakri Sabaloo jirutti abbaa kiyyarratti qara'aa ture. Yoo inni Riyaadu Saalihiin qara'u ana Quraanaa fi Arba'iina na qaraasaa ture. Anaa fi Sheekh Alii jechuun asii miti gaafa isin jalan baqatin waliin baqannee salfii dhaabbannee. Aasaadhaan fudhachuu turre. Kabaja Sheeh Aliyyiitiif kabajamoo Pireesidantii Mootummaa Naannoo Oromiyaa imala dheeraa kana deemee har'a dhufeef jecha markaza bakka tana ijaaramu laffaatii isaa ammarraa eegallee hawaasa muslima qabeenya bira biyyamis ni keenya. Waaqni asirratti seennu markazni kun gizee eegalame kabajamuun pireesidantii waan na afeereef jecha riikoordii asitti cabame cabsuudhaaf markaza kana birrii miliyoona sochoosna. Allahu Akbar! Asiyaatii erganaa maal taatan isin? Takbiir! Banaa harka keessan gara Rabbiitti boo! Bismillah jiir boo! Rabbi haa milkeessu. Aboo Sheekh Nasraddiin Rabbi haa milkeessu. Haji Aliyyi Rabbi haa milkeessu. Jamaal Abdoo Rabbi haa milkeessu. Gaalii Muktaaris Rabbi haa milkeessu. Haji Jamaalinis Rabbi haa milkeessu. Oo milkaa urgaa. Amiin ji. Aboo ka qarshii 100,000 qofaa miti. Ka miiliyoona kenne qofaa miti. Takbiir! Allahu Akbar! Abbaa 1,000,000 takbiir! Aboo kabaja nu goote, kabaja Rabbi sitti haa godhu. Duruu nin jaalladha, amma daran jaalalli natti leellisee jiru. Allahu Akbar! Gammaddanii! Markazni ni ijaarama, isin qara'uu qofa qophii ta'a. Akkam jettan? Inshaallah ji. Amma aboo yaa aboo beekaa iddoo darasoota kaa dubbiin itti fufa, qarshiin ganaa dhufa maal taate? Allahu Akbar! Ol kaas, ol kaas! Haji Aliyyi 1 million birr, 1,000,000 boo maal taatan isin? Allahu Akbar! Allahu Akbar!